القبة تبتا فوضى في التقبة الدراك يتشن اللفتين قرى لبو لفتين قرى والله الذي من بطانيا جلتو تركي بافتشون دن بيدا كتو لا دوان قرتك جيبي ما كمي واكجيبو دا دبداني سيب أركان لدوغا ربي تتنقاقو قرر دفه yeroo baay'ee yeroo shamarran keenya nyaatamtu yeroo qorraa kan iyya dabarsa sadaqaa rabbi ni jaalata abboo rabbiin maaluma siin jedha afaanuma kan kee kana maalunta sadaqaadhaa sun biyya kadhadhaati maaliif kadhattan tura labsii yeroo muddamaa dhuunfaa godhaa shamarran keenya fida labsii yeroo muddamaa sinii kennuu fi walaa gobaatu kan keessaniirra hin dhaggeeffatinaati. Koppiliinki sheer godhaa nama fidaan jedheen. Ijoollee nama naa fidaan nama hin beeku nama korophila asirra oofuu makiinaa diimtuu asirra oofuu qurxummiillee ijoollee laangan dhofa naa fida qurxummiin achi baay'atti. Ijoollee laangan naa fida. Ijoolleen asallaa makiinaa malee qurxummii inni hin beektu. Ijoolleen asallaa makiinaa. Ijoolleen laangannoo qurxummii. Korophilaa daasbooraa fida. Abaaboo asirratti Gifti warra arsii. Sadiin baay'ee shamarran qalbii godhadhaa taxanqaquu qorraa maxxaa. Namni duraan bilooksi godhellee amma bilookii jalaa si baasee dhufee gidee booyaa. Waan dhugaan jaalala kan keetiif bilookii jalaa si baasee hin araaramna siin jedhe sitti fakkaatini qorratu dhufee yeroo baay'ee amma jarri yeroo inni kana bilook godhanii bilookii jalaa baasan yeroo baay'ee amma fiqiranya daawun akka hin jenne akkasiin daawun isinu jiboonni daawun yeroo qorraa kana maal goonaree dhugaa walitti himna booda gabbaanee boohuurraa ammuma lafa jala walitti himna. Daawun jiboonni yeroo qorraa nama amma dhufee qararam qarorumi araram waa push godhe dingiftara warra abbaa beetu faa balballi isaanii cufa jedhe tokko koomentiin kosh Bravo, caba alle. Warra abbaa beetu faa balbalti isaanii cufa. Qalbeeffata yeroo amma shamarran keenya warra abbaa bee cufaa yeroo qorraa balbalti isaanii cufa. Akkan. Amma baase dhugaa isinitti fakkaatina. Bilook godhaatti deebisa marrataanii innaantee bilook argu. Ati amma yoo barre uummanni kun faallaa wal hubata waan ta'eef ganaayyuu qophaa'anii eeganii bare. Takka namaaf namni fakkeenya ta'e hin jiru namni gorsa namaaf fudhate hin jiru. Hojjuu gurraacha. Hin jirtaa sila hojii gara mana kootiitii iyyuu. Bakka haadha shiree jedhamu waa daddabali barreeffatu. Angar garuma sheer godhadhullee hin beeku maaluma rabbiin kiyya na godhu. Garuma sheer godhullee. Seenaan eessa jirti haadha seenaa abbaa waliin jirti. Abbaa firaa maal dabalu? Ammallee 39 irra jirtaa gurree. La 35 irra jirta malee. Teetu gartee adaadoo, teetu akkoo, teetu ummaa karuma feetettuu sii sharafama. Sheer godhaa gorsa sidii kennuufi warri shamarranii. Kompiiliinkii godhaa dhugaa rabbi. Dubbiin tun qoosaadhaa miti kompiiliinkii godhaa. Jarri amma tottolfatanii walaawwalataa jiranii yeroo kana yeroo itti shawwadamtan. Kompiiliinkii godhaa ammaayyuu takkaalee mo'ii gara ganda feesbuukaa sanii hamziyye jechuutti jirti rabbi nu haa sattar. Yaa rabbi nu sattar. Ammo seenaa maal goonolee dirqama gabbaanee waa haasa'uun dirqama ta'ee argamee jira. Bubbeen sanuu battaanii amma jalaa waa akkumatti onni jetti. Shurraabii gugurdaa fattaan baafatina gogaa. Niisi homaa rakkoon qabu. Ijoollee walitti hin gorsiini. Eenyu jira? Ana jedhe. Teetii kaayiroo teettee borganama gaafa
gadi bahanii silaa wanni jedhan hoolota suudii hanuun jedhani ottu nyaatta meetti malee Maa qorri suudii maraa jiru. isin wal ari'uu malee waan biraa isinirraa hin dhageenye yogguu aartan ala keessa ol ariitan Nema sin kairo guarda la che lo devi io mucayo sunilleni ana fi hina mujud taali jetti akana tawfiti buzu bala yo kesa de sila rabbi yadu muzena bazi aggatami wa wayitu baranna ma fatiha samali fitonni jettasi Maal taate? namni lafa ka'e mulu isin moyata maal jechuudha Goota isin goota. Haadha shuree namatu isin gaafata malee shaan afaanitti na ulfaataayyuu sila akkam firii jirtanii jedhan warra koomentiiti. kottu asi korophilaa oofi jedhi asirra korophilaa oofi jedhi Jalqaba korophilaa yookaan immoo qurxummii bishaan keessaa sana oofii. korophilaa funyaanirra na baasu makiinaa diimtuu maddii kana baasu yaa qurxummii asirra ol babaasu achiin garatti deebiin hin jiru Erga kennee booda deebifti sun yoo hin ta'inoo namni waa fudhatu kun bar intiniidha yaani. waan isaan deebisan mannaa goota haqni namaa waa isaan deebisan yoo deebiin tikikkilii hin galin malli isaan loominim chiggiri yellem ijoollee baatuu qaladhee qurxummiin galchaaf Akkam reesila uumaa rakkoon hin jiru waadaa isinii gallaammaa fi maaka akka firii jirtan. Dura hin himatan barakkaataa fi himatanii kaanii giiftara waammatanii itti wal baranii kaanii. Aguma gartee warra giiftaraa kan akkasin na shawwadanii namni na harkaa waan baasu. Maalo yeree Hisaab qixmaano. Inde kaffalaa tikeetti kutadhaa ol seenaa san booda marammaraa seentanii jedhan. Anaa miti. abaaboo kenna ijoollee abaaboo diddiimtu tanniin kenna. Hisaab qixmaano. Mana kiyya qurxummiin hin beeku maal jedhee asirratti waan gugurdoo namni leencaan himu salphamatti himu. Oromoonatti hin dhiisina. Galatuma ulfaadha warri mana kan kooti abaaboo naa qabatanii dhufani garuu. Abaaboo diddiimtuu sanirra waan jaaladhu hin qabu. Abaaboo kenna Oromoo. Abaaboo kennaa jedhiin kasii eegaara. Abaaboo kenna jennaan yaa rabbii kiyya anummaan uummata akkami faamilii akkami ijaarrata sila museen ameenatti himme. Akun faamilii falli gaallu. Namni dhibbaaf meeqaa keessa abaaboon takkittiin hin jirtu hima salphanne. Koomentiin na ol xaafan abaaboo. Kana fa qabaddeetti fooloo qabadhee taa'aadha. Dhimbaa isa nurraa ati shuree adabbii fudhachuu qabdi. Wallahi qoosaan hin jiru abbaa mo'ateetu wal adaba amma asirratti kuush godha. Ati Namtichi tokko edda ijoollee onnoo sirriitti beeka jedhe akkam qaadaan. Ijoollee abaaboo kennuun beektanis. ijoollee akkamii inni baagalatoo gargaara sadiin baay'isaa. Ijoollee maaliif? Edda baangaaliin tokko ana maalum jimma ana maalum arsiinuun jedhee mataa nu gara galchaa bulee. Haati xiyya goondaree nuun jedhe. Sirriitti beeka jedhe xibsii fi bayyaa'inatii kana nyaachisa jedhe shamarran jimmaatiif arsiin. Yeroo Laalaggeema kanaa achuma makaddaa jala kaa'itiin sinee hin feenu nuti maal? Cabiyaatu wallaadha shure. Ayyee. Wallaalisi namni na waraabbatee yaabboo yaati ani gowwittiiti ofirrumaa namicha gaafadha namni na waraabbata. Amaariffa kana laalgaa aniin Itoophiyaa keessa dhaladhee iyyuu akkasitti mokkuru bishaanuma kana godha amaariffa. Eessan barattennaa Mannaa sobsiistee gama kaan warra soddaa sanatti nimtu maal goota afaan Oromoo sobsiif. Maafa Oromoo amaariffaa sababa amaariffaa isa dhukkee kaase arsii malee illee fuudhu jedhe bubbeessi fuutee waa ciniintee jennaaniin ana maalum jedhetti bilbilanii malaa takko maqaa himi jennee maqaa himi jedhee yeroo masam asii fuudhanii taranii yeroo maqaa himinu jenneen
as buutee isaatuun qarra.